بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، هذه رسالة شرح السنة للإمام المزني رحمه الله تعالى. Kitaabni nu akhruu jiru kun kitaaba har'a jalqabanne, kitaaba Sharhu Sunnah jedhamu. Kitaabi Sharhu Sunnah kun inni nami barreesse Imaamul Muzanii barreesse rahimahullahu ta'ala. Imaamul Muzaniin caalima beekamaadha. Maqaan isaa Ismaa'iilii ilma Yaxyaa jedhama. Ismaa'iil ibnu Yaxyaa al-Muzanii rahimahullahu ta'ala. Warra salafaati warri namni kunini. Gaafii inni du'e hijiraa rasuulaa irra 264 du'e. 264 addunyaa irra godaane. Kitaaba aqiidaati. Kitaabi aqiidaa baabii isaa baab bal'a. Ilmun naqlii walaysa aqliyan, ilmi naqliiti. Waan namni aqliin haasawu miti. Ilmiin aqiidaa ilmi ajaa'ibaati. Risaala isa tan maqaani Sharhu Sunnah jedhamti. Ibsa sunnaa jechuudha. Ismaa'iil ilma Yahyaa al-Muzani rahimahullahu ta'ala nama ulamaa'ii guddaa, nama caalimaati. Ulamaa'il muslimiin, nama ulamaa'iin akki malee yaani kabajitu. Ammas warri ulamaa'iin garii waan jedhuuni saahibu Shaafi'ii jedhani. Saahiba Imaamu Shaafi'iiti. Kaanat lahu cibaadatun wa fadlun. Namatti malee cibaadaallee qab, fadlillee qab. Thiqatun fil hadiith. Laa yakhtalifu fiihi haadhiqun min ahli al-fiqhi. Warri silaa aqli qabu ka warra fiqhii warra beekumsa qabu tokkolleen nami isa keessa wal dhabe hin jiru. Nami cuftinuuyyuu nama thiqa jedhee itti amana. Wakaana ahadu zuhaad fi duniyaa, ammallee nam duniyaa lagatee duniyaa irra fagaatu. Wakaana min khayri khalqi Illaahi azza wa jal. Khalqii Rabbiin uum keessa nama akki malee khayri qabu. Wa manaaqibuhu kathiira. Yaani darajaan isaa wanni waan seenee isaa bal'isee dubbata hedduu kitaabii waan isaa dubbatu. Ibnu Yunus rahimahullahu ta'ala akkas jedha. Namni kun inni saahibu Shaafi'i wa kaana faqiihan haadiqan, faqiih ammallee nama haadiq, collee nama hayyuu jechuudha. Thiqatun fil hadiith, hadiisa keessalleetti nama amanama. Walahu cibaadatun wa fadl wa kaana min khiyaari khalqi Illaahi azza wa jal mulaaziman lirribaat. Al-imaamu al-allaama, imaama namni kun al-allaama jechuun bima'naa kathiirul ilm, faqiihul milal, milla nama akki malee milla islaamummaa illee beeku, alamu zuhaad, warra duniyaa keessa akki malee gabaabbatu keessa nama gaara. Imaamu Dhahabiin akkas jedhee faarse. Muqaddimaan tun ta abba kitaab kan durseeti. Tarjama isaa yoo itti deebine gabaabbinaan maqaan isaatiif nasabii isaa, kunyaan isaa Abu Ibrahim, Abba Ibrahim. Maqaan isaa Ismaa'il ilma Yahyaa ibnu Ismaa'il ibnu Amr ibnu Muslim al-Muzani al-Misri, tilmiidu Shaafi'i, darasa Imaamu Shaafi'iiti. Muzaniini bi dammi al-miimi, miimi sun yani damma tolchanii mu jedhan Muzani. Wa fathi zaayi, zaayi sunillee fathaa harkaayanii muzaa. Wa fi aakhiriha nuun, miishoolee nuunii jira, muzaniyyu jechu. Haadhihi nisba ilaa, nisbaan ammaan tan muzaniidhanii siyaaman kunini nam tokko ka akaakayyoo isaatti maqaan isaa Muzani, Muzayna ibnu Ad jedhanii yookaan ibnu Ud jedhamu. Akaakayyoo isaa kanatti hirkisan. Namni kun deemee, Muzaniin kun deemuun deemee nasabii isaa rasuula gala. Muzaynaani akaakayyoon isaa sun ka Uddi, Uddiin ka Xaabikaa, Xaabikaan ka Iliyaas, Iliyaas ka Mudar, Mudar ka Nizaar, Nizaar ka Macdi, Macdi ka Adnaan. Nabi kun nama ajaa'ibaati. Muzayna, Muzaynaan akaakayyoon isaa kan Muzayna jedhamu sun maqaan isaa Amri. Innamaa summiya bismi ummihi, maqaa haadhaatiin yaaman. Muzayna. Maqaa haadhaatiin isa yaamanii, haati isaa maqaan Muzayna, Muzayna intala Kalbiiti. Alaa kulli haal namni kun gaafii inni dhalate, mawliduhu, gaafii inni dhalate fi sana mawti Layth, gaafa imaamu Laythiin addunyaa irra godaan, Layth ibn Sa'd gaafi inni du'e gaafas dhalate. Gaafi sunini hijiraa rasuulaa irraa sana 175, 175, hijiraa rasuulaa 175 dhalate. ويظهر أن أسرته كانت محبة للعلم وأهله. Qaraabaan inni keessa dhalate warra akka malee ilmii jaalatu, warra ilmiiti. Inni warra ilmii keessa guddate. Nama warra ilmii keessa guddate. Sheekhoonni inni irra barate lam yatawassa, yani taarikhii isaanii yoo himan bal keessa bahuu hin danda'an warri inni irra gabbarate. Ka amma Imaamul Muzaniin irra barate keessa bahuu hin danda'an. Nama heddu. Ammoo hojja gabaabinnaan himne, bal iqtasaruu ala amthaalin. Tokkoffaa, Muhammad ibnu Idriis Ash-Shaafi'i rahimahullah, saahibul madhhab al-ma'ruuf. Nama aalima guddaa irra barate ba'e. Imaamu Shaafi'i rahimahullahu ta'ala. Lammaffaa, namni inni irra barate Aliyyi ilma Ma'bati. Ibnu Shaddaad al-Basri nam kan irra barate, namni kullee min ulamaa'i kibaari al-a'imma, warra gurguddaa imaammaniiti. Sadaffaa, namni inni irra barate Nu'aymi ilma Hammaati. Kulleen min ulamaa'i al-mutaqaddimiin. Akkasuma Asbaq ibnu Naafi' namni kullee warra fiqii nama beekama. Warkan irra barate. Warri inni irra barate nama hin dhiyaanne. Laakiin ka inni akki malee itti laazamee irra gargar hin ba'an. Kan inni yeroo mara waliin jiru Imaamu Shaafi'i rahimahullah. Namni inni akki malee irra gadhaale ilmi Imaamu Shaafi'i irra gabbarate. Ammoo namni isaa irra baratoo ka Imaamul Muzanii irra barate sullee nama heddu, kullee waan hisaabne fiitu dandeenyu miti. Laakiin gabaabbinnaan yoo himne, warri isa irra barate, ani Imaam Al-Muzanii bikathrati talaamiid, ani qoodii isaa ka Rabbiin isaa kenne heddumminna darasaati. Alaa yadihi kathiiru min al-ulamaa وحدثوا عنه, nama hedduutu isarraa bahe, nama hedduutu isarraa odeesse. Imaamu Dhahabii waan jedhu: حدث عنه خلق كثير من المشارق والمغارب. Biyyi gara duun baatuun kanaaf gara duun dhiituun kan namni isa gayyaayyuu hin dhiyaatu. Nama fedhe Rabbiin nam garii ilmi xiqqoo kenneef baraka kee kaaya. Nama garii ilmi guddoo kenneef baraka keessaa fuudha. Nama garii ilmi guddoo kenneef baraka kee kaaya. Akka fedhe Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Imaamu Sibkii waan jedhu: أخذ عن المزني خلائق من علماء خراسان. يعني إمام المزني رنمي أكمل برته علماء خراسان، عراق، warra Shaami, warra kanatti isarraa barate. Laakiin irra beekamaan barata isaa eenyu fa'a? Tokkoffaan, barataan akki malee isarraa barate Imaamul A'imma jechuun ka beekamu Abbaa Bakri, Abu Bakri ibn Khuzayma. Namni kunneen kitaaba ajaa'ibaa qaba. Kitaaba isaallee yoo Rabbi fedheen qaraana inshallah. Ibn Khuzaymaani Kitaabu Tawxiid jedhee kitaaba ajaa'ibaa qaba. Kitaaba sana hojii akhriite aqiida, maalummaa aqiidaan fahamta qajeelatti. Abu Ja'far At-Tahaawiyyi illee beektan, inni illee isarraa barate yaa. Ayyee, Abul Qaasim ibnu Bashaar namni kulleen isarra barate, nam kan hin beeku ammoo. Zakariya ilma Yahyaa illeen macruufa, namni kulleen sheekha Basraati, isarra barate. Namni isarra barate namni hin dhiyaanne. Gabaabbinnaani agas ulamaa'iin ammoo nam kana kamittee faarsiti Imaamul Muzanii ulamaa'iin waan itteeni namni tokko Ibnu Yunus taariikha fi kitaabihi taariikh, kitaab isaa keessa waan jedheen Imaamu Muzanii faarse: saahibu Shaafi'i kaanat lahu cibaadatun wa fadlun, waan mureefuu nu enne akkas jedhee faarse. Akkas Abu Ishaaq Ash-Shayrazi namni kullee waan jedhe: kaana zaahidan caalimaa, caalima yoo ta'e namum kan duniyaa yoo lagatellee eenyuun lagatu jedha Muzani. Munaadiran, yani muhjaajan jechuun yani nama akka malee islaamummaa irraa difaa munaadara wal mormii godhu, غواصا على المعاني الدقيقة, معنى dhokattu mizimaa gabbaasee namatti معروف jechuudha. Attan Amri ilma Uthmaanii al-Makki معروف, namni kullee waan hidhee faarse: ما رأيت أحدا من المتعبدين في كثرة من لقيت منهم بمكة ممن هو مقيم ومن قدم علينا في المواسم. أنت كان قرير والرب جبرو كيسا نم ربي عابود كيسا تكما ينقر نما والجهين مكة والجهين كمكة كيجرا كمكة عاريس قد فيكم زيارة قد أنت كايو نقرير نما إمام المزني ربي جبرو أنت كان قرير. إذن faaruun ulamaa'inis faarsitee hin dhiyaatu. Namni kun gabaabinaan kana kitaaba isaatti yoo dabarre, kitaabi isaa Sharhu Sunnah kitaaba jedhamu. Kaanuu amma harkaa qabnu kan. بسم الله الرحمن الرحيم, maqaa Rabbiitiin jalqabna. Ar-Rahmaan, Rabbi rahmanni isaa bal'aa. Ar-Rahiim, Rabbi guyyaa qiyaamaa mu'mintoota callaa rahmata godhu, maqaa isaa kanaan jalqabna Rabbi keenya tabaaraka wa ta'aala. Haaya, akhbarana al-faqiihu, namni akkan jedhu, akhbarana al-faqiihu kan namni jedhu abba kitaab al-jaami' fi aqaa'idi wa rasaa'ili ahli sunnati wal athar, nam sunitti akkan jedhu. Namni akhbaranaa jechuu jiru kun nam kitaab kan wali qabe. Fahamte dubbi? Akhbaranaa nu odeesse, akhbaranaa al-faqih al-imaam Shamsuddin Abul Izz Yusuf ibn Umar ibn Abi Nasr al-Hakkaariyyu, nam kanan nu odeesse. Fi shahri Safar, ji'a Safar keessa nu odeesse. Ji'a illee himtilaa dhiirta akka namni shakke. Ji'a Safar keessa nu odeesse. Sanata 616. Barri inni nu odeesselleen hijiraa rasuulaa irraa 616, waggaa 616, ji'a Safar keessa nu odeesse. Ji'i Safaram ka Muharram irraan dhufu. Ka ji'a dakkaa irraan dhufu jechuudha. Qaala, waan jedhe duuba, Imaam Shamsuddiin Abul Izzi illee waan jedhe, inni illee nam dhibii irra baratee mire, waan jedhu: haddathana, nu odeesse, الشيخ الإمام الحافظ الثقة, nam kana nu odeesse, imaamni haafizi الثقة, amanama ka diina Rabbi irratti ulamaayin isa amante, nam kana nu odeesse, baqiyatu salaf, haftuu salafaat, warra salafaa irra gadafe. Namni kun nam kana nu odeesse, maqaan isaa Abu Isxaaq, kunyaan isaa, maqaan isaa Ibrahim ibn Uthman ibn Isa ibn Dirbaasin Almaaraani رحمه الله تعالى. Isan nu odeesse. Eessirra nu odeesse? من لفظه, lafdii isaarra nu odeesse jechuun kalimaa isaa ka barreeffate qabu achirra nu odeesse. بالموصل, fulaa Mawsil jedhamtutti nu odeesse. بالموصل, fula gartee Mawsil jedhamtu, makaanu fula sunitti nu odeesse. Okay. Gaafiin inni odeesse gaaf kam immoo في 19, 19, من جمادى الأولى, ji'a Jumaada al-Uulaa irra guyyaa 19ffaa. سنة 611, waggaa yoo gad deebitellee waggaa 611 gaafas nu odeesse. Qaala, waan hedduu Abu Isxaaq illee, inni illee nam dhibii irra barate. Abu Isxaaq Ibrahim ibnu Uthmaan, inni illee nam dhibii irra barate, waan jedhe: أخبرنا, nalleen akkanuma lafaan fudhanne, nana odeesse. الشيخ الصالح العالم, nam kanan na odeesse, الشيخ الصالح, nama gaarii, العالم, عالima ka ta'e, Abu Abdillah, kunyaan isaa, maqaan isaa Muhammad ibnu Ahmad ibnu Hamad ibnu Mufarriji ibnu Ghiyaathi, nam kanan na odeesse, al-Artaaxiyyu, kan nisbaan isaa fulaan inni itti hirkifamu Artaaxii yookaan gosa yookaan lafa, والله أعلم. Naa odeesse, nam kanan naa odeesse, بقراءتي عليه, akhriisa isarra qara'een naa odeesse jechuun naa caqafadhe dheeni isarratti akhriyee, eenalleen akkanuma dhagahedhe naa odeesse. Nam tokko irra qaraate sii caqafata, isarra qaraate inni sii caqafachuu jira. Ees balleesse? Fulaan tokko ta'a balleesse hin jirtu, nalleen akkanuma gabbara yoo inni siin jedhe, atammi isarra odeessuu dandeetta. بقراءتي عليه, qaraatii isarra qara'een naa odeesse. Fulaan inni naa odeesse illee بفسطاط, gabayaa Fusxaat jedhamtu, Misra, ta Misra keessatti argamtu yaa achin naa odeesse. Qaala, waan jedhe duuba Abu Abdillaahi illee, Muhammad ilma Ahmad illee ofirra lafaan fuudhe: أخبرنا, nullee nu odeesse, الشيخ المسند العالم, sheekha guddaa nu odeesse. المسند jechuun ka itti hirkifamaa, ka namni isatti hirkisee daliilaan godhatu. العالم, caalima ka ta'e jechuun. مسند waqta jedhani ka sanadii itti hirkifamu, ka namni deemee namni guddinni isa galu diinaa irra barate, مسند عالم, Abul Hasan Ali ilma Hussein, namni kun macruufa beek. Ammallee lafti isaa Mawsilii, lafreefu suni. Ali ilma Hussein ibn Umar al-Mawsiliyyu, nam kanatti nu odeesse. Al-Farraa, Farraa jechuun beekama. Ibn al-Farraa, namni kun saahibu lugha, nama akka malee lughaallee kee jiru. Ayyee, isan nu odeesse. Mawsilii lafa, al-Farraa'iin qabiila isaa. Nu odeesse فيما أذن فيه, waan inni heeyyama godhe keessatti, لي أنا, waan inni eeyyama naa godhe keessa naa odeesse jechuun osirra barachuu fedha jedhee eeyyama gaafadhe, eeyyama naa godhe, waan eeyyama naa godhe san naa odeesse yaa akkana yaa. قال الشيخ. Ibraahim ibn Uthmaan akkas jedhaa. Qaala Sheekhu Ibraahim ibn Uthmaan waan jedhu, Ibraahim ilma Uthmaan kun inni kareefuu dabarsine sun inni Abu Ishaaq Ibraahim ibn Uthmaan, yani ibn Isa ibn Dirbaas al-Maaraani, reefuu dabarsine isa. Inni waan jedhe, wa akhbaranaa, agas callaa miti, sanadi keen kara dhibiillee nin jira, kara sun callaa miti, kara dhibiillee nin jira. Wa akhbaranaa, nu odeessi ammallee. Haya, الشيخ الإمام الفقيه، إمامni guddaan faqihi nu odees، الحافظ، حافظa ka ta'e. Xaafiza jechuun nama hadiisa 100,000 hafaze. Sigalee xaafiz waqteedhan ka Qur'aana callaan se'in, nam hadiisa 100,000 hafaze qabu. Rabbi nu haa kennuusi insha Allah. Abu Xaahirin, kunyaan isaa Abu Xaahir Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Silafata al-Asbahaniyu as-Silafiyyu. Salafii miti wanni sun, as-Silafiyyu. Kunya isaati kun cuftiinu, yaani nisba isaati waan inni itti hirkifamu. Al-Asbahaniyyuuni baladan, laf isaa Asbahaaniin laf Iiraan keen jirtu, ammallee Iiraanuma. Silafiin ammoo qabiila gosinni keessa dhalate. Haya, as-Silafiyyu nam kanatti nu odeesse jedhe Ibraahim ilma Uthmaan. Fi kitaabihi ilaynaa, kitaaba isaa keessan nu odeesse. Kitaabi sun ilaynaa ka inni gam keenna erge, barreesse itti erge. Kitaabinni gam keenna erge keessan nu odeesse. Minal as Iskandariyya, lafa Iskandariyya irraa nutti erge. Lafa beek, lafti sun cufti gaafii sahaabaa banamte, harki islaamaa deebite. Gaafiin inni odeesse illee fi Rabiicil Aakhir, Rabiicul Awwali, Rabiicul Thani jiraa miti. Rabiicul Aakhir, Rabiica lammaffaa keessan nu odeesse. Sanata 574, hijira rasuulaa irraa waggaa 574 nu odeesse. Qaala, waan duuba الإمام الفقيه أبو طاهر أحمد بن محمد اللي وان أخبرنا نو أديس الشريف، شريف نو أديس أبو محمد عبد الملك ابن الحسن ابن بتنة الأنصاري، نم كان نو أديس بمكة، مكة نو أديس يا فاهم دبي، بمكة، مكة نو أديس، بقراءتي عليه، أقريستي تيسر قرأين نو أديس، isarra qara'ee naa caqafatee ee akkasuma jedhe, akkasitti isarra baran. في سنة 499، hijira rasuula irra gaafiin inni odeesse waggaa 499 keessa nu odeesse. Qaala, warri kun lamaan duuba waan jedhe, eenyuuf eenyu? Abu Muhammadii fi Abu Xaahir. Abu Xaahir Ahmad ibn Muhammadii fi akkasuma Abu Muhammad Abdulmalik ibn al-Hasan ibn Batnat al-Ansari, warkan lamaanii waan jedhe, أخبرنا nu odeesse Abu Abdillah, Abba Abdillah nu odeesse Al-Husayn ibn Ali an-Nasawi, Husayn ilma Ali an-Nasawi isan nu odeesse، al-faqih, beekaa namaa ka ta'e, faqih. Laala, aqiidaani akkana sanadaan dhufte, lafa fuudhanii namuma naga'e akkan hin jedhu. Wanni war firqaa jallis, war firqaa kana hidhaan kuta, ka war guba, أن تنقل كلام السلف، jecha salafa isaaniitti muut isaan guba. Maaf jennaan, salaf sun waraanuu hin danda'an, warri kun warra da'iifa jechuu hin danda'an, yoo wanni kaalleen sanad qabdi deebisuu hin danda'an, kanaatti isaan dhiba. Abu Abdillah Hussein ilma Ali al-Nasawi al-Faqih nam kana nu odeeseera. Warri lamaanu, namni kun قدم علينا، nurra gaggale، Makkata, Makka gaggale, Makka gaggale. Waan jedhu, أخبرني، naa odeesee Abu Muhammad, Abba Muhammadin naa odeese Ismaa'il ilma Rajaa, Ismaa'il ilma Rajaa ibnu Sa'iid al-Asqalaani nam kana naa odeesee. Bi Asqalaan, lafa Asqalaan jedhamtutti naa odeesse. Zamana Asqalaanii tun zamanni isiin baramte zamana eenyu kaaniiti? Salahaddiin al-Ayyuubi banamte, harki islaamaa deebite. Durallee banamte, eegi sun harki islaamaa deebite ammallee. Achitti naa odeesse yaa Abu Muhammad Ismaa'iliin naa odeesse. Namni akkana jechuu jira Al-Hussein ilma Aliyii takkane. Akhbaranii naa odeesse ammas Abul Huseyn. Abul Huseyniin Muhammadii ilma Ahmad ibn Abdurrahmaan al-Malxiyyu innillee nam kan irra odeesse. Warri cuftuu walirra dhaale. Alaa kulli haal wanni kun sanada gabaabinna. Hayyee wa Abuu Ahmada namni ode akhbaranii naa odees Abul Huseyniin naa odees Muhammadii ilma Ahmadii ilma Abdurrahmaan al-Malxiyyu. Malxilliin kulleen lafa yookaan gosallee. Abu Ahmad Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahim Alqaysaaraani afwan Alqaysaraaniyyu akkasis yaa Alqaysaraaniyyu naam Alqaysaraaniyyu Qaysaraaniin kulleeni gosa ma'ruufallee gosti isa sun warkan lamaanitti odeesse qaala warri kun lamaan waan jedhe Abul Huseenii fi Abu Ahmad akhbaranaa nu odeesse Ahmad ibnu Bakriin nu odeesse Alyaazawriyyu Yaazawriyyi kan hin beeku qaala waan jedhe duuba Ahmadilleen haddathanii naa odeesse Alhasan ibnu Ali Alyaazawriyyu isan naa odeesse Alfaqiih faqiiha ka ta'e innillee waan jedhe haddathanii naa odeesse Aliyyi ilma Abdillaah Alxulwaaniyyu naa odeesse qaala waan jedhe Aliyyilleen kuntu tahe yani bixaraabulis ilmagrib lafam Xaraabulis jedhamtu ka gar magriba tan jirtu achi jira jedhe. Fadhakartu in dubbadhe ana anaaf wa asxaabun lana sahaabaan na waliin jirtu waa hillanti ta na waliin jirtu as-sunnata sunna rasuulaa irraa haasoof waan sunnaa kana haasoof namni akkan jedhameennu Ali ilma Abdillahi akkan jedhe al-Hulwaani Hulwaaniin lafa isatti akkan jedhe naaf sahaabaan waliin jirrutti haasawayam maal haasofne yaa as-sunnata sunnaarra haasofne jechuun waan sunnaa kan irra dubbanne ilaa an dhakarna haga dubbannetti abaa Ibraahiim abba Ibraahiim al-Muzanii rahimahullahu ta'ala. Imaam al-Muzanii zaman sun kee jira beek gaaf war kanaan jira. Imaam al-Muzanii dubbanne namni akka malee sunnaa rasuula hordofu Imaam al-Muzanii, Imaam al-Shaafi'i, Imaam Ahmad nam dhug dubbanne Imaam al-Muzanii irra gad dhufe. فقال وان دوب بعض أصحابنا غري واهلن كينا كان ولين جرو وان إلي بلغني نجهي نم تقطم كان ولين جر كان بلغني ندقب أنه مزنين كن كان تهي يتكلم كدبته في القرآن قرآن كي دبت وان قرآن هاسو ويقف عنده قرآن برد دابت وان قرآن نيده irrin dabu qur'aan bira dhaabbata wa dhakara in dubbate aakharu gurbaan dhibiilleen kan waliin jiru kan dhibiilleen waan jedhe annahu muzaniin kun yaquuluhu wa dhakara aakharu annahu yaquuluhu kasidhaayu wa dhakara aakharu gurbaan dhibiilleen waan jedhe kama yani Ali ilma Abdillahi fa waliin jiru annahu muzaniin yaquuluhu in jedha isa jedha qur'aana kana in jedha sunna rasuula jedha jechuun yani nan barsiisa akkane ilaa an ijtamaca macana waa amni haasoof waa muzanii kana haasoof ilaa an ijtamaca haga wali qabametti macanaa nu waliin qawmun ummanni aakharuuna ka bira dubbitan caqafata namni cufti wali gayyayyaa'e agummanni dhibiin wali qabametti yaa. وذكر آخر أنه يقوله كسر أيو أي لا يتوقف كما في هامش المخطوط وذكر إن دبته نمي إبي آخر قربان إبن يولس ولين أنه مزني يقوله إن جرى إيران دابت وان كي قرآن كي دبته إيران دابت ويدا وري قرينا كسر jechuun nuskaan gariin maqxuuxa qabdu akkasitti. Laakiin inni Qur'aana nan barsiisa, sunna rasuula nan barsiisa. Agumman dhibiin in caqafata. Dhufe nu bira baafatetti. Fagamma naasu namni hin guddate. Fagamma naasu namni hin guddate dhaalika fula sunitti gamman guddisiisa shadiidan jajjaba. Jechuun fagamma ina haguuge. Annaasu namni ghamman haguuga shadiidan jajjaba namni wali baafate iyyuu achi wal gahe namni. Fakatabnaa duuba hin barreessinaa namni cufti waan sunnaa kan fedha jennaani fakatabnaa barreessin ileehi gara imaamul muzanii barreessin kitaaban kitaaba tokko barreessin xalaa itti ergatan jechuudha. Akki kitaabni kun itti barreeffame beek kitaabni nu aqruu jiru kan karaa kanaan barreeffame. Fakatabnaa in barreessine ilayhi muzaniitti kitaaban kitaab nuriidu feenu. Kitaaba nuriiduun qaba. Nuriidu feenu an nastaclima baratu minhu isarraa baratu kitaaba feenu tokko itti barreessine. Kitaab tokko nurra barachuu feenu kitaab sunnaa wayii nu barreesse inni xalayaa wayii itti barreeffanne itti erganne. Haaya, tole. Yaktubu xalayaan nu itti erganne sun yaktubu akka inni barreessuuf ilaynaa gama keenya barreessu muzaniin sharha sunnah sharhi sunnah fil qadari ta waan qadaraa irra dubbattu wal irjaa'i waan irjaa'a irra dubbattu. Irjaa jechuun rabbiin kajeelu yookaan murji'aa jedhanii war murji'aa tokko jira war murji'aa waan murji'aa irra dubbattu. Irjaa murji'aa jechuun ummat tokko, firqa tokko. Murji'a waqta jedhani warra maaliif laa yadurru ma'al iimaani dhanbuun jedhan. Ati imaan qabaannaan dambii tokko illee yoo feesina hojjedhu yoo feesin dulatin yoo imaan qabaan dhaqa si keeteera ati warra jannaati jannala qubaan tuqtedha. Bifa abdee waan irjaa irra ka dubbattu wal qur'aani ta qur'aana irra haasoftu risaalaa akkasii wal ba'athi kaafama wal nushuuri ma'anaan tokko wal mawaazii miizaana guyyaa qiyaamaa irra dubbatu wa fi nadari laalcha guyyaa qiyaamaa rabbi argan irra dubbatu risaalaa akkanaatti inni nuu barreessuuf xalayaa wayiitti erganne. Okay. Fakataba akkas jedhaayyuu. Kiyyi kun inni asirra waan jedhu fakataba ilaynaa gamkeen barreesse sharha sunna في القدر تقدر الرأس والإرجاء مرجئة الرأس والقرآن والبعث والنشور والموازين وفي النظر كان نبرس. فكتب ما تنلف فكتب in barreesse Imaamul Muzaniin xalayaan taan birgeennaan barreesse ilaynaa garkeenna barreesse. Maal barreessam? Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Kitaabi akki inni dhufeen akkan dubbi gabaabdu. Idan warri sunleen am kitaab kan irra ajri qaban, ooda qaban, oodu gurguddaa qaban. Maaf jennaani akka kitaabni kun barreeffamu warri sabab ta'e isaan. Wanni nu ammaan waqta irratti obbaafni kun cufti sanata. Haya, inshallah. Bismillaahi jedhe maqaa rabbiitiin barreessa. Jalqaba Ar-Rahmaani Rabbi rahmanni isaa bal'a. Ar-Rahiim Rabbi guyyaa qiyaamaa mu'mintoota rahmata godhu maqaa isaa kanaan jalqabaaya. Maqaa Rabbi kanaan jalqaba. 41 jina si. Diqqoo itti dabarree itti dabarree inshallah. Casamana Allah Rabbi nu haa tiksu. Wa iyyakum isinillee Rabbi isin haa tiksu. Bittaqwaa soda isaatiin Rabbi isin haa tiksu. Wa waffaqanaa Rabbi nu haa qajeelchu. Wa iyyakum isinillee Rabbi haa qajeelchu. Limuwaafaqati alhudaa يعني ووفقنا ربنا ها قجلت وإياكم سن الله ربي ها قجلت لموافقة قدامو قجيلو الهدى قجيلو قجيلو ربنا ها قجلت. أما بعد إيغوان دبتي فإنك أتي إني بانم وقتا كان عبد الله علي ilma عبد الله بان فإنك أتي يا علي أصلحك الله ربي سيها مداقسوتي سألتني نقافت أن أوضح لك أن سيأديسو من السنة سنة راسي أديسو نقافت أمرا أمري تصبر هيت نفسك لب تنتهيت على التمسك به إسا قبته رت نفسك تنتهيت أمري أكسي أن سيأديسو نقافت وتدرأ به كإسا لكفت عنك أفر لكفت شبه الأقاويل شبه باطلة الأقاويل جتشوته باطلة جتشوته يكان شبه جتشوته أكت إسان أفر لكفت غافي أكسي نغافت وزخرف كسي أيو من مداغا الأباطيل باطل باطلة يو أتلالتو وقفكات زخرف jedhaniin babbareeda mimmiidhagaa al-abaaxiil baaxila akka tufirra lakkiftuuf yaani amri akkasii aqaawiiliin jechoota jam'u qawliin tokkoon qawliidha aqaawiil. Hayyee lama. Watadra'u bihi, akka ati isaan lakkiftuuf waan an si barreesse kana, anka ofirraa, shubaha yookaan fakkaattoota yookaan baaxila al-aqaawiil jechoota, wa zukhrufa mimmidhaagaa al-abaaxiil baaxila akka ati ittiin lakkiftu amrii akkasii na gaafatte. Wa zayga jallinna muhdathaati bid'aalee addaalliina warra jallate akka ati ittiin lakkiftu amrii akkasii na gaafatte. Waqad sharaxtu laka lasii addeesse minhaajan karaa mawdixan ay bayyinan adii karaa adii lasii addeesse jechuun am risaala gaddeemtu ta'u wanni kan waan kan irraa haasofte ee risaala kanatti ajaa'iba gurba. وقد شرحت لك دغلا سيادس منهاجا كرا موضحا بينا ظاهرا نيتشو كرا أدي، مبينا كاشفا نيتشو كرا أدي لسي شرح لسي أديس، منيرا يعني إفبها، منيرا نيتشون كان نور قب إفاكته كأكسي سيادس. لم آل نفسي أكان الإله، لم آل يجون لم أقصر، لم آل إن جبابسين، لم آل بمعنى لم أقصر إن جبابسين نفسي نفستي إن جبابسين وإياك فيه كسيو. لم آل كن لم أقصر إن جبابا يكان إن جبابسين نفسي نفستي يت يعني إن جبابا نفسي نفستي ياف إن جبابا إن جبابسين إن جبابا نفسي نفستي ياف وإياك نفسي تنتيلي فيه سنة رسولا كيست نصح نصيحة قدو كيست إن جبابسين إن جبابا وفي الليف إسلي نصيحة قدو كيست إن جبابسين. بدأت جلقب فيه رسالتنا كيست بحمد الله فار ربي تنجلقب ذي الرشد صاحب قجلما والتسديد معنى توكو إيه معنى توكو كنان جلقبيه. أما جا الحمد لله سينو ديريسا كسيمتي إيه مالي إن ديرت إن ديرت إن شاء الله. الحمد لله أحق من بدأ سني إتي ديبنا إن شاء الله. ها مالي إن ديرت إن شاء الله إتي ديبنا يا رب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.